كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, qophii waan gartee haraam ta'e tanamni laaffise, المحرمات jettu, kutaa 20 irra geenye jirraa. Nu wajji deema, turtiin teeysan nu wajji haa taatu, Rabbi ajrii isinii haa katabu. Wanni haraam ta'ee ta akkaan beekamtuu taate, ta hundi namaa irraa fagaachuu qabu, اللواط, namni qunnamtii saalaa karaa duubaatiin takkaa'u, namni dhiiraa lama qunnamtii saalaa walitti dalagu kun waan fokkataa, waan akkaan badaa, xabiyaa namaattis diin keessatti, shari'aa Rabbii keessatti illee akkaan jibbame irraa iyya. كانت جريمة قوم لوط هي إتيان الذكران من الناس. Dhiirti lama walitti haajaa bahuun, akka dubartitti haajaa baatutti dhiirti dhiiratti qunnamtii godhuun, idaamuun waan fokkattuu, badii guddoo ummanni Luut dalagaa turanirraa. Sababa isii tanaatti azabamanii dachiin isaaniin garagalte. قال تعالى، رب سبحانه وتعالى دبي كان ربوها سو: ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. لوط دبدو، نبي الله لوط عليه السلام دبدو هاسي ودو إسا أمتا يا رب سبحانه وتعالى نبي كنيا. إذ قال، يرو إني جي، لقومه ورما إساتي: إنكم لتأتون الفاحشة، إسن بدي فكتو بالغوما غدي غلوما دليدن جندوبا، ما سبقكم بها، كيسن درن دبرني سيسني، من أحد من العالمين، تكون الدنيا تنرى غرتي أممتوتا كيسا بدي أكا تيسني نمي سن دلقن جرو هارو لفا كافتن جندو. أئنكم، سيسنين كن، لتأتون الرجال، نما ديرات كن نمتي غوتني، ديرت ديرت كن نمتي غوتي، walitti gartee akka dhalatti haajamtanitti walitti haajaa baatanii, waan fokkattuudha jeen duba. وتقطعون السبيل، hormaata murtanii, hormaata dhiirti dhiirtin dhaltu, dhiirti dhiiratti haajaa baate, fedhii baate jechuun, kun namtii saalaa goote jechuun, hormaanni namaa karaan Rabbiin itti namni wal horu sun dhiiraa dubartii walitti dhufuudhaa sun muramee jechuudha. Kana murtan isin jeen duba. وتأتون في ناديكم المنكر، nama gartee diinitti isin yaamullee hamtuudhaan itti as deemtanii jeen duba. سورة عنكبوت. ولشناعة هذه الجريمة وقبحها وخطورتها عاقب الله مرتكبيها بأربعة أنواع من العقوبات لم يجمعها على قوم غيرهم. رب سبحانه وتعالى همين بدي تناتي ديرت ديرت كنمتي سالا بدوها، وان فكتو، وان بدو، وان غرتي أجويت، وان تاتي قطاطا أفر بني أمة لوط كان عذاب أفر رب إساني رولك كبير ka ummata tokkollee isaan dura ka biroo irratti walitti hin qabin. Sun maal jennaan, طمس أعينهم، iji isaanii ni jaamse. وجعل عاليها سافلها، ganda isaanii kombolchet, jala isii gubbaa godhee gubbaa jalatti gaggaragalche. وأمطر عليهم بحجارة من سجيل منضود، ibidda dhagaadhaa, dhagaa ibiddaati itti roobse. Sadi, وأرسل عليهم الصيحة، iyyaansa sagalee malaayikaadhaa isaanitti gallakkise. Azaabni afran kun ganda tokko irratti illee walitti hin qabamne, ummata badii tana dalagu malee. Dhiirti dhiira fuudhuu jechuudha. Kun badii gurguddoodha, kun badii gurguddoodha. Kanarraa wanni odeeffame, حديث إمام أحمد keeysatti wanni dhufe: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. رواه أحمد. نما دلقا قوم لوط، dhiira dhiiratti qunnamtii saalaa gootu, wal qunnamtu, sagaggaalummaa dalagdu yoo bartan, ka dalages, ka akka dhiiraa tahee dalages ajjeesaa, ka akka dhalaa tahee itti dalagames ajjeesaadha. Lameenuu mataa irraa darbaa jechaadhaatu jiraa jechuudha, hadiisatti dhufee jiraa jechuudha. Duuba kana amma addunyaan wanni akkaan nama rifachiisu yeroo ammaa labsitee awaajii baaftee kan agartee mirkaneessaa jirte jechuudha. Keessattuu warri biyya dhihaa, ummanni kaafiraa, ummanni mulhidaa waan kana labsee hafarsee kanatti addunyaa yaamaa jira jechuudha. Badii fokkattuu, badii hamtuu ilmi namaa hundi irraa fagaachuu qabaa jenna jechuudha. Wanni gartee xaa'uunni وما ظهر في زماننا من الطواعين وأنواع الأمراض التي لم تكن في أسلافنا الذين مضوا إلا بسبب الفاحشة كمرض الإيدز القاتل يدل على شيء من حكمة الشارع في تعيين هذه العقوبة البليغة. Dhukkuba eedzisii yaanii kaama addunyaan iyyaansa malee furmaata isaa dhabde, qabnaan lib dachii jala garaa dachiiti baalagee gartee adabachuu dide ka gartee meeshaa isaatii wayit deeme qacam dachii jala. Kun maaliif jennaan adaba jechuudha. Adabadhaa ta'a, nama bombii ufitti dhoose jechuudha. Zinaa godhu jechuun khaxara gurguddaa jechuudha. Abadan jiruu teetis dhabde, akkuma diin kee dhabdetti jiruu teetis dhabdaa jechuudha. Adabadhaa ta'a, dalagaa fokkattuu orma luttan akkaan irraa fagaadhaa, irraa nama fageessaa. Rabbi nu haa tiisu balaa guddaa dallansuu rabbiitii jechuudha. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.